Samii keessa ol dhixee yeroo samii addunyaa gubbatti achi ol bahu uumaa Rabbii arge jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Akkuma samii duniyaa gahaniin wantoota raajii ijji namaa takka argitee hin beeyne, sammuun namaa tilmaamtee hin beeyne argan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Akkuma ol seenaniin nama wayii fageenyaa laalanii argan Rasuulli. Namtichi dheeraadha. Rifeensa qaba. Mirga yoo laalu in seeqata. Yoo bitaa laalu fuula guura ni rifata. فقال رسول الله رسول ربي جبريل يا جبريل من هذا؟ أين نملك يا جبريل؟ فقال يا محمد هذا أبوك آدم عليه السلام. بركن.